Osoo garaan addaan ba'iin karaan addaan nama baasa. Obboleessaan addaan ba'uu yaabu garaa nama raasa. Carraan jireenya addunyaa obboleeyyan addaan baasa. Guyyaa addaan ba'an namuu imimmaanii wal geggeessa. Obbolummaan himaa Rabbii faaya jireenya ilma namaa. Obboleessaa ifee dhabuun bishaa jiru wayumnummaa. Lafee jabee ogeessaatu bira dheeyinaan si deebisa. Qalbii jabeen wallaalee ogeessa kamtu deebisa. Osoon beekiin jijjiiramtaa waan hin dandeenye baadhannaan. Osoon beekiin booji'ii obboleessaa isii dhabnaan. Osoon beekiin booji'ii obboleessaa isii dhabnaan. Soogidda yoo hin qabaatin nyaanni numaahuu hin tolu. Jireenyinis akkasuma obbolummaa malee hin tolu. Isaan wala rukkuun buhaartee dasee jireenyaa gammachuu. Nagayni haa ta'u namaa dide qalbii na dhokachuu. Harka addarra kaayyadeen gabbee hogguus ilaalaa. Ilaalullee sin agarree maal taate dhiiroo obbolaa. Namni halaala mul'atu hundisumaa na fakkaata. Si argee qalbiin koolaataa yoomuma haara galfata. Hammana kireeffatee maallaqa siif kanna inni. Kan qalbiitee kireeffatee situ maallaqa kannaafi. Kan qalbiitee kireeffatee situ maallaqa kannaafi. Koflaa malee allaattiinuu hin barreeftuu hawaa keessa. Jireenya moo'uu hin dandeessu yoon qabaatiin obboleessa. Hirii obbolummaa qalbii torra facaasee biqilee. Isii bilchaachuu dhiyaatee caaminarraa dehe malee. Obboleessi dhugaa akka tilaa yookiinuu shamshiyaa. Mataa isaatiif gubachaa ati gaaddisa siiftaa. Fagoo deemee sin barbaadu ija duraa barti dhabuus. Qalbii tooke isaan silaalaa itti barbaadee sin dhabuu. Yaa fageenyaa karaa dhiiroo maaliif nattaata tilaata. Anaa fi obbola kiyyaa maalumaaf addaan nu kuttaa. Nama gartee ijjiyooniif taates kan irraanfattu. Nama jaalatte immoo qalbiin gonkumaa hoon irraanfattu. Nama jaalatte immoo qalbiin gonkumaa hoon irraanfattu. Osoo garaan addaan ba'iin karaan addaan nama baasa. Obboleessaan addaan ba'uu yaabu garaa nama raasa. Carraan jireenya addunyaa obboleeyyan addaan baasa. Guyyaa addaan ba'an namuu imimmaanii wal geggeessa. Obbolummaan himaa Rabbii faaya jireenya ilma namaa. Obboleessaa ifee dhabuun bishaa jiru wayumnummaa. Lafee jabee ogeessaatu bira dheeyinaan si deebisa. Qalbii jabeen wallaalee ogeessa kamtu deebisa. Osoon beekiin jijjiiramtaa waan hin dandeenye baadhannaan. Osoon beekiin booji'ii obboleessaa isii dhabnaan. Osoon beekiin booji'ii obboleessaa isii dhabnaan. Hoggaansi dubbisuu deemuu karaa nuunaas gabaabbata. Hoggaansi biiraa galummoo barkaraa nuuna fagaata. Biyya xiqqoodhaa hubadhu obboleessaa ifee jechuun. Nama dhabee beeka malee kan hin danda'u hubachuu. Lakkisaa qalbii namaatiin dhiisaa boon taphatinaa. Cinqii isaa gubbaan cinqii isatti hin dabalinaa. Obboleessi dhugaa namaa dubbii malee si hubatu. Ragaa malee si dhugoomsaa Rabbiif je'ee si jaalatu. Shariiqa hedduu qabaatuun bu'aan qabuu naaf hubadha. Nama dhugaa yoon barbaade laata isaa hin harkadha. Nama dhugaa yoon barbaade laata isaa hin harkadha. Wahiyyaa obbolummaa yaa bu'uura islaamummaa. Har'aati diigamnaa mudannee rakkoo hamaa.
addaan baane gargaraa yaa boleeyyan jiraa abdii qabna rabbirraa fuulduratti wal garraa way namni addaan ba'a jiruun sitti hadhaa guyyaan sitti golgolaa imimmaani jaalolaa rabbumaa guddaaf jettee qalbiin koon si jaalattee eenyumaan narraa dhufaa hulaatiin abbantee bakkaan faade jiraadhuus anti yaatin taagadhu obbolaana yaadadhu rafiiqiyya naaf kadhu way mi'aa obbolummaa dasee gammachuu namaa dawaa cinqii humnummaa meeqotaati dhandhamaa addunyaan garba bishaanii yoo sente keessa nyaadhamtaa obboleeysiisiif riqichaa isaan gubbaa tarkaanfataa islaamummaan guyyaa kalee obbolummaarra jaaramtee isii dhabuudhaan rakkannee har'a hundeen buqqifamtee karoora dheeraa qabannee wajjin galmaa keenya jennee dhuftee addaan nu babaaftee wanni tahuu isii yaannee eega guyyaa ati deemtee gammachuu waa hin argine wallee nuusii jala kuttee ani xiyyaa waa hin beeyne burqaan bishaanii qulqulluun dheebuuf isaatu dawaadha tariikhni qalbii qulqulluu jiruuf isaatu dawaadha tariikhni qalbii qulqulluu jiruuf isaatu dawaadha osoo garaan addaan bahin karaan addaan nama baasa obboleeysaan addaan ba'uu yaabu garaa nama raasa carraan jireenya addunyaa obboleeyyan addaan baasa guyyaa addaan ba'an namuu imimmaanii wal geggeeysa obbolummaanii maa rabbii faaya jireenya ilma namaa obboleeysaa ifi dhabuun bishaa jiruu wayumnummaa lafee jabee ogiisaatu bira dhaynaan si deebisaa qalbii jabeeni wallaalee ogiisa kamtu deebisaa osoon beekiin jijjiiramtaa waan hin dandeenye baadhannaan osoon beekiin booji'iji obboleeysaa isii dhabnaan osoon beekiin booji'iji obboleeysaa isii dhabnaan si yaadde qalbiin tokko abaduu sin irraanfattu hanga ijii si agartu qalbiin towaa hin fayyitu yaada gaariidhaan qalbii too dur qulqulleeysaadha turte eega ati biraa deemte narraa dhiisee aboonte namni obboleeysa qabuudha son dhabne akka teeyfattu bishaa jiruuti humnummaan naatu harkee wanni hamtu kalama fuddee yaaddoo koo barreessuudhaaf lafaa ka'ee osoo ijii xiyyan boo'een qalabni na dura boo'ee maalummaa kiyya hubachuu hin danda'uu nam tokkollee nama yaada akka kiyyaa qabu yooniiftee malee nama yaada akka kiyyaa qabu yooniiftee malee walamantummaan tolte jiruun ilma namaati walganuun ammoo hamtuu wansummii jireenyaati walamaanuun dhaabamte jiruun nu jijjiiramte walganuun deddiidhaalte jiruun bisheeysite namni kaalee obbolaa har'asee jijjiirama sababni maalii dhiiroo na dhibdeeti naa himaa gonkumaa nama dhugaa hin garree yeroo ammaa yoon barbaade yaa dhiiroo meeysaa hi argamaa yoon barbaade yaa dhiiroo meeysaa hi argamaa furmaata siinumaan dhabee waa garii eeysa yoon dhaqee wayosooniif ganni qalbii ilma namaa tana dhiqee duumessi harroobu osoo tahee huwal amantummaa shamshiyaa yookiin utilaa qabattee deemti gantummaan jaalala kabajuun akkaan banne isiitiifachumaa gantummaa kabajuun ammoo isiif irraa awwaalumaa niin sirreeffadhaanaa himee yoon irraa garte rakkinaa nama biraattiin himini anaafiyaati wal dhabnaa
namasi gurgure deeme filaashuma mee boo'een yeroo teetan isaaf jecha guddisaniif jecha goo'ii ta'ija eega qabaate maaliif gurraan nama gartaa waan ijaan garte maleessa waan dhageesse maaliif deemta waan ijaan garte maleessa waan dhageesse maaliif deemta nama siyyaanneef yaadda'uun bu'aan qabu barcinkumaa akka nama bal'aan harkee jee dirquuti yaajamaa osoon si yaaduun gantee deemte garaana jabaatte garuu afaan koo keessatti maqaa kan kee irraanfatte eegana yaadachuu diddee qalbii xiyyaan komaa baasa baqeesseetiin jaalalatee firraa fuudhee keessaa baasa janaazaan irra salaataa irraa fagaadhee halaalaa qabrii irraan fiigeesseetiin jaalalatee firraa waalaa baalli mukaasaarra bu'ee buttiinsaa irra deemumaa namni qalbii torra bu'ee buttiin isaa irraanfumaa namni qalbii torra bu'ee buttiin isaa irraanfumaa osoo garaan addan bahin karaan addaan nama baasa obboleessaan addaan ba'uu yaabu garaa nama raasa carraan jireenya addunyaa obboleeyyan addaan baasa guyyaa addaan ba'an namuu imimmaanii wal geggeeysa obbolummaanii maa rabbii faaya jireenya ilma namaa obboleeysaa ifee dhabuun bishaa jiruu wayumnummaa lafee jabee ogeessaatu bira dhaynaan si deebisa qalbii jabeeni wallaalee ogeessa kamtu deebisa osoon beekii jijjiiramtaa waan hin dandeenye baadhannaan osoon beekiin booji'ii obboleessaa isii dhabnaan osoon beekiin booji'ii obboleessaa isii dhabnaan gaafa ati duute namuu dhufanii siif bobo'anii gaafa ati jirtu garuu nam tokko si yaadatanii akkaan itti imimmaan koof irraa haquu nan barsiiseen akkaan itti boo'u irraa baraaramuu na barsiise boraatina jalajjiisa imimmaan koo yaa'een irraa namni niin an boo'uuf ammoo hirriiba isaa keessa jira bar warri daddafee boo'uu kaniif qabuus hin dandeenye warra waan qooma isaanii baasanii ibsuu hin dandeenye akka ibidda ta'eetii jira yaaboo namni ammaa akkasin gubne eeggadhoo ifa isaarraa fayyadama akkasin gubne eeggadhoo ifa isaarraa fayyadama akka jibrii faanusaatti gariina boona ibsate hajaa isaanarraa baanaan lafatti naa darbee kutee nama nan jaalanne ammaas kana duuba waan an je'e nattiin himinaa tokkollee abbaa fedhee jooniif ta'e an nama hundaan jaaladhaa namnis na jaalataan se'a akkuma uumama kiyyaa kanan na dhiisaanaaf ta'a nama jaalattuu jibbituus qalbiin hin fille dabaafte qalbiin oyruudhaa namuu waan irra facaase murate leencaa wajjiin jiraadhu boowa yoo tooniis si nyaatellee gantuu wajjiin hin jiraate yoo tooniis si baatellee leencaa wajjiin jiraadhu boowa yoo tooniis si nyaatellee gantuu wajjiin hin jiraate yoo tooniis si baatellee waa sadi harka makluuqaan irraan kaa'e rabbii qiyyaa hajaadhaa fi rizqii tuuti ammaasis gammachuutiyyaa iji namaan gartu humaa waan garaa koo keessa jiru rabbiin koo hundani beekaa innummaan meena haa furu na dhiisi yaa yaaddoo dhiigaa kiyya keessa na naanna'u rabbiin koo naa wajjin jira boodiyaa maasiif hin ta'u yaa rabbi allaa faasittiin ajamaa harkana qabii hammeenya yaaddootiif laalaa gadda jiruun irraa qabii hammeenya yaaddootiif laalaa gadda jiruun irraa qabii yaa abbaa richi rakkinaa kana keessaa na baafadhu